Barreeffama kanatti TikTok irraa argee abbaan manaa kiyya mana diigee gurgurate qorqoorroo fi mukas gurgurate jira jetti barreeffama ishee kunooti abbaan manaa ishees kaa'inatti fakkaata. Yaa rabbii koo sabirii naaf kenni alhamdulillahi jettee jirti. Mukas qorqoorroos irraa kaasee diiggate jechuudha. Manni ishee kana mucayyoon suni. Mucayyoon kun yeroo hedduu boosii argee guyyaa 4 olii tarii ofii kee rakkoo keessa jirta yookaan seenaa ati yuunni qabda sagalee abbaa manaa keellee nu waggeeffachiisteetta kan namarra maaf haasoftaa jechuu dandeessu. Jireenya kiyya keessatti jireenya kiyya yeroo hedduu namaa hin qoodu maaliif hamma tokko miidiyaa kanarratti haasofta malee gadi fageenya namni jireenya isaa hundaa hin qoodu. Gin jireenya kiyya keessa waa xiqqoo isinii qooda maaliif yeroo hedduu sagalee isaa isinii fidee jira waan inni jiru waan ta'eef jireenya kiyya keessatti ani isa ilma dhiiraa irratti ani akkuma viidiyoo kiyya irratti yeroo hedduu isinii hojjedha. Egaa abbaan rabbitu namarra ka'a yookaas immoo maatiin keeyyoo abbaaf haati waliin jiraatan yookaas immoo wal hiikan egaa akkuma beektan ijoolleen adda guddachuu waanuma jiru yookaan haadha guddisa yookaan abbaa guddisa. Nutis akkuma kana akka carraa ta'e haadha keenya bichaan nu guddisee jira. Abbaan keenya lubbuun jiraatus nuti haadhuma keenya kan nu guddisee haa ta'uuti obboleessa xiqqaallee akka qabu isinitti himee jira. Haa ta'uuti ani akka nama abbaa hin qabneetti yookaas immoo obboleessa hin qabneetti maallaqa kiyya badaa akka hin taane hin godhu. Isuma erguyyuu seeraan erga. Maaliif amma fakkeenyaaf abbaa manaa keessan kanatti gaafa maallaqa ergitanii mana tokko ijaarrattanii haa jennu. Nama keessa gashaa yookaan obboleessa yoo obboleessa abdan obboleessi haadhaa hin dhibu yoo obboleessi haadhaa dhibee namni amanama jechuu kiyya miti beeki firri jira yoo firuma sana shakkitan iyyuu maqaa kee kanatti maqaa keef maqaa isaatti bitamuu danda'a asuma teessanii jechuudha. Yoo akkaataa isaa hin beektan yoo ta'e isinitti hima viidiyoo hojjedha asuma teessanii bittanii jechuudha maqaa isaa fi maqaa keessanitti yookaas immoo yoo inni isinii jeemu maqaa keessan duwwaatti isinii galee ani amma ka viidiyoo abbaa manaa kiyya sagalee isaa yeroo hedduu isin dhaggeeffachiisu qabeenya inni siin kennu maal jedhu kana harki caalu osoo hin taane gara isaa akka ta'u harka caalu osoo hin taane harki caalu kiyya garuu maalumaaf xiqqoon ishee dabartii fi ka jedhamuuf malee harki caalu qabeenya kiyyaa jechuudha. Gin isuma bira jiraatee qabeenya isuma bira jiraatee akkaataa qaba akkan godheeru yoo feetan viidiyoo isaa isinii hojjedha. Tarii xiqqoo ka gara isaa jirtu jira ishumtiyyuu maaf dabarti hamma kana mana rabaa keessatti hojjedhe ka jedhamuuf sagalee isaa yeroo hedduu deddeebi'ee isiniif waraaba malee qabeenya kiyya guutummaa guutuutti abeen miti isiniin jechuu barbaada. Ani tokkuma kana keessaa beeyyuu okay viidiyoo obboleettii kanarratti waa haasa'uu barbaada. Manallee gurguratee qorqorroo irraa kaasee gurguratee waa hundaa gurguratee jira. Mana kana akkuma agartan irraa ka'ee jira qorqorroon. Abbaa manaa ishee kana maxxansitee jirti jechuudha. Barreeffamni kun isinitti mul'atu tampileelii gubbaa isinii kaa'a. Akkuma amma isiniin jedhee ilma namaa kamuu hin amanina. An dhugaa rabbi isinitti osoo addunyaa kanarra harmee kiyya nama isin amma namoonni baay'een maal jedhu an akka haadhaan jiru haatiin amanamti haati ani haadha kiyya amanu. Mucayyoo eengadda biyya galtee haati ishee abbaan ishee maallaqa jalaa fixanii waggaa meeqa biyya arabaa teessee galtee finyootiin of ajjeeste agartaniittu. Hin agarre yoo ta'e isinii fida suuraa ishee fi seenaa ishee waliin. Ilma namaa kamuun amanina okay abbaa manaa keetiimi. Amma seenaa kee isinitti himee jira. Seenaa kee gadi fageenyaan nuu qoodii irraa barachuu barbaadna yoo jettan an viidiyoo isinii hojjedha dhugaa rabbi. Qabeenyi kee akkamitti jira waggaa amma kana biyya arabaa taa'e jettee jaarsa kee akkamittiin walabuu feete ka jettan yoo jiraattan dhugaa rabbi isinitti viidiyoo takka lama ragaa waliin waraqaa waliin isinii hojjedha dhugaa rabbi isinitti hima. Kanaaf ijoollee baay'een rakkoon keessanii ka irra deddeebi'ellee biyya arabaatti nu deebisu kan immoo akkanumatti baqa yookaas immoo abbaa manaa keenya amma mucittiin kun abbaa manaa kiyyadhatti hinda'u mucittiin kun mucaa durbaa qabdi. TikTok ishee jala seen ilaalee mucaa durbaa qabdi jechuudha. Ilmoo walirraa qabna jedhanii yeroo baay'ee walirratti waan fe'e ergu.
wal amanu bakka ilmoo wal gidduutti qabna ilmoo sana walitti nu fida jedhe kijiba ilmoo waan takka waa walitti fidduu hin qabdu. Mucittiin kun amma mana ishee kan akkatti diigee qorqoorroo ishee kan akkatti diiggatee gurgurate osoo isheen galtee lubbuu ishee daqiiqa keessatti dhabama gochuunsaa waa hin oolle. Dhugaa rabbiin itti namni mana yaabee diigee gurguratu lubbuu keessi isattee yaadda. Amma mucayyoon kun dafqa koo waggaa 3 maal jetti waggaa 3 dhabee jira ittiin waggaa 3 beesoti waggaa 300 hojjette dafqichi qileen haaseenu malee akka yaada kiyyaatti beekama. Mucayyoon kun waan fee maxxansaa olti akkam godhaa akka itti deebi'amu maal ta'a. An dhugaa rabbiin itti namni mana yaabee diiguu miti waanuma hojjechaa jiru tokko yoo addaan guute nama sanatti hin deebiinati. Nama sana akka nama du'eetti ilaaluu qabda bakka. Namoonni tokko jaalallee koo akkamiin dagadha jaalallee kiyya akkamiin dagadha haadha kee yoo dagatta akka maal jaalallee maa haadha kee ji'a 9 garaatti si baatte caala jaalalleen sun ishee yoo dagatta yoo barbaadde. Dhugaa rabbi namoonni tokko haadha kiyya dura naa dabarsu abbaa kiyya dura naa kijiba. Amma too duuti ufee kan fudha simoo haadha kee soo jee ana haadha kiyya fudhattaan kijiba. Garuu sobaaf lakki haadha kiyya hin jedhu jechuu dandeessani. Maal isin jechuu barbaade waa'ee haasaa otoo hin taane ofitti amanamummaa isin jechuu kiyya waa'ee isin nama amantanii maallaqa amma kana namarratti erguu yookaan maqaan kee keessa hin jiru yookaan ati maqaa keetti hin bitanne yookaan isa faanayyuu qixxee hin galle akkanumatti fuutanii razzaqazzaqxanii maallaqa booddee irraa kaasee gurgurachuun samaan oolle maaliif namni isa gaafatu hin jiru kan qixxee. An dhugaa rabbi isinitti hima yeroo dura waggaa 4 hojjedhee biyya galee waggaa 4 hojjedhee biyya galee. Magaala wayii tokko jira achitti manni wayii ijaarame jechuun amma hankiyya irraa haasa'uun barbaadu yoo seenaa kiyya feetanii irraa isinii haasaa maal akka godhee deebi'e erga as ga'ee immoo maal akka godhe isinitti hima yoo seenaa kiyya irraa barachuu barbaadda. Biyya arabaa erguuftee cimtuu ta'uun kee dirqama. Haati kee akkasin abaarre abbaan kee akkasin abaarre waa xiqqoo laattaafin. Kana achi yoo maqaan kee keessa hin jiran inda'uun bakka maqaan keessa hin jiretti birri hin erginaan dhugaa rabbi isinitti bakka maqaan kee hin jiretti birri hin ergin. Ookee namni tokko miti abbaa manaa gaarii jira kan hojii isaa hojjetatu jira kan boreessan gaaja'u jira kan immoo akkuma namicha kana mana yaabee diigee gurguratu jira jechuudha. Dhugaa rabbi mucittiin kun hin boosii miidiyaa irra deemtee yaa rabbi maal godhaa dafqa kiyya waggaa meeqaa dhabee kun lubbuu ishee baasuuf duubatti illee hin deebi'u. Dhugaa rabbi lubbuu ishee baasuuf duubatti hin deebi'u jechuudha. Kanaaf maal gochuu qabdarree siin jaalata ijoollee tokko miti ijoollee 11 walirraa qabaadha. Ani amma fakkeenyaaf ilma tokko qabna. Ilma takka sana qabaadhee guyyaa takka isa amanee hin beeku. Isa miti harmee kiyyan amanu obbolaa kiyyan amanu an nama takka amanu. Dhugaa rabbi sirriitti mucayyoon tokko siyyaan kiyya ni jirti. Isheetti illee nima si jaaladha garuu si faana haasaa garuu sin amanu jedhaan yoo artiin arti malee amaluma kiyya bakka hin beekani maallaqa kana gaafa ergummoo bakka isaa bisheessee maal akka ta'e maal itti akka hojjetamu beeki nyaatamnas nan beeka akka nyaatamnu wallaaleen osoo hin taane garuu amma tokko dafqi kee mataan hin badu. Mucayyoon kun dafqi ishee mataan badee jira jechuudha. Osoo waa malee takkillee qixxee keessa jiraatte yookaan maqaa ishee yookaan maqaa nama tokko keessa jiraate akkatti yaabee diigee gurguramuu hin danda'u jechuudha. Namni takka hin bitu manni tokko yoo qixxee ta'e lafti takka yoo qixxee ta'e ati gaafa biyya galte ishee xalaxalsiisuu dandeessa. Ishee bittellee isa gurgurellee dhugaa rabbi isinitti hima. Kanaaf dafqa keessa mukumatti naaqxanii akkanumaan abbaa manaa kiyya jettanii maallaqa irratti guurtanii isinumatti miidhaa sammuu ta'a jechuudha. Dhugaa rabbi isinumatti miidhaa sammuu ta'a. Maaliif akkatti kushinaa arabaa kana keessaa finnu waan beeknuufi warri dhiiraa qorqoorroo diiganii irraa gurguruun isaa hin hibu jechuudha. Amma kun akka namaatti ijaare namadha nama fakkaata ijaare garuu bineensa ta'e immoo diige. Mee isin maal jettu waan kana dhugaa rabbi nama ni bu'u.